Ashamaar kafuun akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallattoota televezyiinii mo'a. Torbeen keessan akkam ture sa'aa namni alaa namni naguma isiniin jecha egaa qophiin dargaggoo keenya har'as sa'aatii isaa fi guyyaa isaa eeguudhaan calqabeetu jira. Akkuma baratame keessummoota qabannee istuudiyoo keenyatti argamnee jirra. Torbeedhaan keessummoota garaagaraa istuudiyoo keenyatti affeeruun kan wal wajjin turtii taasisnu mata duree garaagaraa kaasuun muudannoo isaanii kan nuu qoodan ta'a. Har'as egaa keessummaan keenya istuudiyoo keenyatti argamee jira. Isinirraa kan eegamu akkuma yeroo kan jennu turtiin keessan hanga dhumaatti nu wajjin ta'uu qofadha. Turtiin keessan hanga dhumaatti nu wajjin haa ta'u. Gamanumaan gara keessummaa kiyyaattan sin dabarsaa yeroo gaarii. Tole gaba ganagaan dhufte waamicha keenya kabajjee as istuudiyoo keenyatti waan argamteef guddaa si galateeffanna. Maqaa daawwattootaa fi maqaa televezyiinii mo'aatiin galatoomi siin jenna. Ayya galatooma isinillee naaf yeroo keessaniif ulfaadhaa isiniin jedha. Teewodiroos eenyu daawwattootaan wal barime? Eessarraa dhuftee maal hojjettaa isa jedhu xiqqoo daawwattootaan wal bariiti. Isa kaan immoo dubarraan itti adeemna. Galatoomi maqaan koo Teewodiroos Buzaayyoon jedhama. Kana irraa dhufe asuma magaala Shaggar kutaa magaala Gafarsaa Gujeeti. Iddoon dhaloota kiyya godina Shawaa Lixaa ana jalduu magaala Shukutee ganda duwwaa tokkodha. Teediin akkuma hiriyoota isaa maatii isaa gargaaraa maatii keenya baadiyyaadha. Akkuma maatii baadiyyaa ijoollee baadiyyaa tokkootitti horii bobbaasaa loon garagaraattis kaatiin guddadhe. Gaafa mana barumsaa immoo ga'u mana barumsaan galee jechaadha. Mana barumsaa yeroo sana Raggaasaa Bultoo yeroo ammaa kana Raggaasaa Bultoo jedhama. Yeroo san mana barumsa Shukutee sadarkaa tokkoffaa jedhama. Achiin galee naannoo sa'aatii tokko hanga sa'aatii tokko walakkaa fagaata manni barumsaatii fi manni keenya san haala gaariidhaan deemee barnoota koo baradhee maatii koo bira taa'ee baradhee jechaadha. Yoo xiqqaate hanga kutaa afuriititti maatii koo bira taa'ee baradhee sana booddee yaa maatiin keenya maatii qonnaan bulaati. Maatii qonnaan bulaa immoo yeroo baay'ee qonna irratti kan isaan bobba'anii qonni kan immoo ani barnoota koo cimee baradheetoo maatii kootiif illee ofillee of jijjiiruudha kaayyoon kiyya. Sana keessatti garuu aarsaa hedduu si kaffalchiisa. Kanarraan kan ka'e maatii koo bira taa'ee barachuu waan hin dandeenyeef gara magaalatitti gara firaatti galee barnoota koo akka itti fufu godhee gidduutti gaagaamni jira waan si mudatu jira. Gaagaama kana immoo dhaabbachuudhaaf yookiin immoo gaagaama kana rakkina jiru gara hojiitti jijjiiruun dirqama koo waan ta'eefan gara magaalaa erga dhufe hin taa'u jedheen sa'aatii boqonnaa kiyya yoo xiqqaate lafa sa'aatii 3-4 deemee shankoora yookiin agadaa kan jedhamu kanallee bitee hojjechaatii ture jechaadha. Magaalaa eessaatti kun? Magaala Shukuteetti jechaadha. Maaliifini tokkoffaa wanta ta'e barachuudhaaf waa baay'ee si gaafata. Uffanni jira, waan akka kopheen jira, daftara waan ittiin bitattu peennarraa kaasee waa baay'ee waan jiruufiyyuu tiraanispoortii hin qabnu miilani kan deemnu. Sana gidduutti garuu gara biizinesii biraatti galuudhaaf dirqama saantiima si barbaachisaa duursitee waan ittiin gara hojiitti seentu barbaadda jechaadha. Barnoota bukkeetti hojii shankoora yookiin agadaa jedhamu kana gara naannoo sa'aatii 2 walakkaa hanga 3 deemsisaa. Kana deemnee lafoo deemnee shankoora kana dugdatti baadheen fidee magaala Shukuteetti yeroo dheeraadhaaf shankoora kanallee gurgureera jechaadha. Atoo gurgurtuu barnoota hordofaa turte jechuudha. Osoon barnoota kootillee otoo addan kunne shankoora kanallee gurguraan ture. Osoo rakkoo garagaraatiif hin jilbiifanne hiriyoonni koo maal naan jedhu otoo hin jenne osoon hojiin tuffanne gadi jedheetoo yoollee namni daanditti illee natti dhufe akka nama nagarreetitti shankoora koo baadhee bee darbaachaadha. Maaliifini tokkoon kaayyoon kiyya of jijjiiruudha bakka tokkoffaa irratti of jijjiiree maatii koollee jireenya maatii isaanii baadiyyaa gara magaalaatti jijjiiruu ture. Tarkaanfii akkasii fudhadhee osuma shankoora kana gurguruun immoo maaliifin dadhabbii qaba waan ta'eef yeroo tokko hin dadhabdaa akka namaatitti amma kanarraan booda nagaa kana jedhuun gara kophee qulqulleessuu yookiin leestirootti eegalee jechaadha achuma magaalaatti. Achumatti immoo gara Burraayyuutti erga dhuftee? Achuma magaala Shukuteetti hojjedheera. Magaala Shukuteetti yoo xiqqaate kutaa 4 gara 5 kaasee bakka almost 4 kaaseen hanga kutaa 10titti magaala Shukuteetti hojjedheera. Leestiroo barachaatiin leestiroo hojjechaati barnoota koollee otoo addan kunne hojjedhee jechaadha.
Isan shankoora gurguraa ture erga walitti kuufadhee booddee mi'oota kophee qulqulleessuudhaaf na barbaachisan immoo bitachuuttan dhufe jechaadha. Maaliifiini jalqaba kaayyoon kiyyaana shankoora irraa eegalee fi qarshii walitti qabachuudhaaf. Qarshii walitti qabachuudhaaf. Yoo qarshii walitti hin qabanne waan ittiin gara kophee qulqulleessuutti dhuftu jiru. Meeshaalee kophee ittiin qulqulleessan bituudhaaf qarshii waan barbaachisuuf. Meeshaalee kophee ittiin qulqulleessan kana nan hojjisiifadhee sana booda gara kophee qulqulleessuuttiin seenee maallaqa ergan kuufadhee booddee akka carraa ta'ee yaa mana bakkuma nani ture mana akka kiyyaatti kana nani ture achi asuma gara asiqa magaalaa matti siqa kasaanii garatti namni kun immoo argamutti barbaadda ka amma kophee qulqulleessuudhaaf cal jetteen ta'u dura bakka biraatti ni galee achi nama dhamnaanan gara bakka namaatitti siqee iddoo gabaan jirutti siqee yaa waalli jiru garuu chaalenjii qaba kopheedhuma kanarruma kaatee harma qulqulleessitu gaafa jalqabaa otoomaan kudhan hojjetiin guyyaan galu jira namni sin barree sana booda namni na baree gaafa namni na baru guyyaatti waa xiqqoo hojjechaa dabalaa hojjechaa yeroo wanti abdiisi kutachiisullee jira. Yeroon itti gabaa immoo na baree namni na baree hojii kanatti eegalee sirriitti hojjechuu qabetti immoo akka carraa ta'e waan leestiroo sana irra taa'ee hojjedhullee qalamootallee namni biraallee na jalaa fudhatee irra jechaadha. Gabaan irraa qooddatteerta kan jedhaniin waan ta'e wal jalaa hatuun hin jira. Saniin na jalaa hatanii akka carraa ta'ee mana obbo Magarsaa Baarroo jedhama. Inni ofii isaatiif mana kilaasii tokko naa kennee tattaaffinan agarsiiserraa. Akka nani keessa achuma taa'ee hojii sana hojjedhuufi mana kilaasii tokko naa kennee ofii isaati muka odaa jira. Muka odaa san jalatti namni tokko akkas hin tuqne asitti taa'ee hojjedhudee ofumarraa kaasee jira jalqaba dura. Namichi kun abbaa qabeenyaati magaalaa Shukutee. Qulqulleessite jechuudha. Magaalaa Shukutee keessatti nama jabaadha Magarsaa Baarroo jedhama. Inni asitti kana booda namni tokko kan tuqne mucaan kan kooti akkan tuqne jedhee jalqaba dura abbaa qabeenyaati ofumaan na biratti kophee xaawwachuu qabee sana booddee hiriyoonni isaa namoonni gurguddaan na bira dhufanii caammaa manaa fiduuf qaban jechaadha namoonni karaa isaatiin gabaasiif jechuudha. Guyyaa jalqabaa kophee qulqulleessite qarshii argatte yaadatta maalittiin goote? Yaa akka carraa ta'ee baay'inaan ka tureera waggaa 10 waan ta'een ta'a. Yaa akkuma ijoollee baadiyyaa tokkootitti waan ta'e gaafa argatti garateetti fiigda. Baay'ee magaalaa keenyatti buskuutti yookiin qoqorii jedhamti. Buskuutti qoqoriin kuni baay'ee yeroo tokkosii bakka foolisaa ofitti si fuudha. Daandii sin dabarsu dafnee akkuma qulqulleessinee fiignee dhaqnee buskuutti keenya ishee bitannaa jechaadha. Buskuutti sana bitannee yeroo dheeraadhaaf ammallee storoo kan hojjedhu yeroo dheeraadhaaf buskuutti sana fayyadamee isan bitadhee nyaadhee jechaadha. Sana booda garuu akkuma dabalaa dhufeen warreen dura na hariyatan namoonni gurguddaan hojjetu jiru leestiroo achi turan. Xiqqaatti waggaa 10-15 ol warra achi turan hojjetan ani baay'een nama nan taphachiisa namni na jaalata guddaa xiqqaan daandii nan dabarsu sanirraan kan ka'e mucaa kana yoo ofitti finnee kan jedhan yaadan. Tokkoffaa mi'a bakka kaawwatanii qaban isaan baatanii galu. Ani garuu maachumatti maal argadde suuqiin argadde. Na birallee mi'a kaawwatanii natti fayyadamuudhaaf. Achumaan kophees qulqulleeffatu. Kophees qulqulleeffatu. Baay'ee namatti tola. Adeemsa ijoollummaa keetii amma nu kaastee waan ajaa'ibaati. Mee amma moo Teediroos maal irratti argama? Amma Teediroos haalli irratti argamu Teediroos erganii kophee qulqulleessee achii xumuree ammas hin dhaabbanne deemsi kiyya. Itti ilaalee barnoonni kiyya maddiitti goree naan mijanne waan ta'eefiyyuu ammas murtoo biraa fudhadhee achuma leestiroo kan hojjedhu mudannoo wayina mudate sanirraan kan ka'e dirqama magaala kanan taa'u magaala Finfinneetti galee ammallee hojii biraa hojjedha jedheen kaayyeffadhe. Isa dura Finfinnee dhuftee hin beektu? Finfinnee dhufee hin beeku baay'inaan. Finfinnee haala jireenya Finfinnee yeroo baay'ee alaalaa irratti gaafa dhageenyu waan ulfaataa ta'eetiin sammuu keenyatti mul'atu. Dhugumas immoo akka nama keessa jiraatee arguu tokkotti chaalenjii ni qabaata. Dargaggeessa mitiyyuu daa'ima natti fakkaata yeroo sana daa'ima taatee gara magaalaa Finfinnee dhuftee hojii hojjechuun qaba gaafa jettu maatii wayii hin jiru taanaan yookaan biizinasiin inni tokkichaan dhadheettee seentu hin jiru taanaan akkamitti murtoo akka kanaa fudhachuu dandeesse? Murtoo isaa hin ulfaata. Dirqama immoo achi turtee hojjechuudhaaf jijjiiramni hin jiru. Aarsaa hedduu kaffaleera magaalaa Shukutee keessatti.
waggaa 6 waggaa 7 fi aarsaa kaffaleera. Namoonni hedduun in hojjetu jijjiiramni hin jiru. Dirqama immoo murtoo kana ofirratti murteesseen waan barbaade yoon irraa ga'eeyyuu nan hojjedha. Inuma milkaa jedheen kaayyeffadhe. Jalqabas murtoon kiyya maalidha? Jijjiiramuudha. Ofii kiyya jijjiiramee maatii koo obboleeyyan koollee jijjiiruudha. Sanirraa kan ka'e dirqama murtoo kana fudhadheeti nan ka'ee gara magaalaa Finfinnee dhufe. Akka magaalaa Finfinnee dhufeen namni wayii as Chaayinaa kana gara CGC Boolee Lammii Industirii Mandarii jedhamee beekama yeroo ammaa kana. Achi seennee nama 4 taanetti dhaqnee arfan keessaa ani durseen achi ga'ee yoo achi geenyu naannoo sa'aatii 10 walakkaa irratti ga'ee nama wal yadda fuutu saayitiin guddaadha bal'aadha. Namni xiqqaate gara 20,000 olitti achitti argama. Kun hundiyyuu fuulli namaa hawaaradha. Nama adda baastu erga namni dhiqatee waarratee nama sana adda baasta nama si waame saniyyuu. Bilbilaan hin hojjetu boolla keessadha hin hojjetu. Boolee Lammii Industirii Mandariin kun sheediiwwan gurguddaadhaa fi daandii keessoo daandii asfaaltii gurguddaa hojjetu. Nan naqee taabshiittiin cufamuudhaaf gaafa 27 cufama akka faranjiitti. Ani gaafa 25 nachi ga'ee hojii kana gaafa 25 achi ga'ee gaafa 26 nan eegalee jechaadha akka faranjiitti. Yeroo sana nan eegalee baay'ee xiqqoodha. Akkuma naqeen hojii humnaa kana sirriitti nan hojjedhee biyyee deebisuu waan akkamitti waan akka tuubbootti biyyee deebista. Tuubboo keessaa immoo biyyee galee hin baasta. Ijoollee nama gara nama 30 taanee an nama 30 san hunda isaaniitu hojjete jechuun danda'ama. Isaan baraniiru keessa baranii hin ciciisu tuubbootti galanii. Guyyuma dhuftee hojiitti galte? Guyyuma dhufe sanan galeen sa'aatii booddee jechaadha. Sa'aatii booddeen galee guyyuma dhufe sanii sa'aatii booddee dhalani gale. Akka warra faranjii saniititti sana booda ijoolleen kuni dura waan isaan baraniiru waan ta'eef Chaayinaan namoo lakkoofteet maal hojjetame maal hin hojjetamne kan jedhu kana viidiyoodhaan teessee ilaalti ishiin. Ani garuu cal jedheen ijoolleen boqoddoodhaan naarii waan natti fakkaatufu taa'uu san hin barbaanne. Diddee dalagaa keetti. Diddeen dalagaa yeroo sana guyyaadhaan birrii 40dha joornaatan. Yookiin guyyaan oolumaan guyyaa birrii 40dha. Hanga sa'a 12 turtaa birrii 5 dabalu overtime jedhamti ishiin akka boonesitti birrii 5 dabalu. Ammallee hojii san ergan galee booda gaafa guyyaa 27 taabshiittiin kee cufame akka carraa ta'ee wanni si gammachiisu yookiin wanti anillee hojii saniif akka hin boqonne na godhe yoo gaafa birriin dhufu akkuma namni ji'a guutuu hojjedheetti na dabarsan. Goona bira geessu Chaayinaan lakkooftee manatti kennite birrii nan kiyya moo kiyyaa miti dheetuman mallattee seeraa kiyya jedheen kiisuman kaawwadhee deemeen. Hojii keetti waa'ee gammadaniiru jechuudha. Isa booddee birrii kiyya kiisii kaawwadhee nan galee akkan galeen warreen akka amma nyaata sana fayyadamuu hin danda'anii nyaata biraatti bartee yoo Finfinnee dhuftu bishaan sa'aatii dhugdu si dhugamu baay'ee bishaanumti waan ta'e sitti jedha keemikaala waan qabuufu si dhugamu hin barreen nuti sana. Bishaan kanas hin dhugu jedheeti nan haayilaandii biraa bitadheen bakka biraa deemee barbaadeen bishaan kana waraabeen waan akka buttaa gaazii kanallee bitadheen amma ka nyaata dhuuf danda'uun qaba manatti hin jedhe. Galmooftee nyaatta yoo barbaadde birrii keetiin bitatta kaffaltee. Achuma keessatti yoo barbaadde immoo ji'aan gaafuma ji'aa sana maallaqni keessirraa citee hafteen keessi harka ga'a. Guyyumaan birrii sana fudhadhu hiriira irra turee amma birrii na ga'utti ijoollee gaafa ji'a lammaffaa suusii garaagaraatiin birrii kee fixxeerta mallatteessii deemi bichaa jedhan faatu jira. Ijoollee suusii garaagaraa kana qabu ani kana keessa oggasuma nan na'ee na sodaadhe jechaadha. Maal jedheeti nan kana nyaadhee birrii nama kanaa kun nama geessii kan jedhu mana kiraa hin qabnu achuma kaambitti gallaa ammas maaliif murtoo kana fudhadhe maallaqa kana ergaa argadheen an akka buttaa gaazii bitee minaan manatti hojjetachuun qabeechaadha. Nyaata manatti bilcheeffachuu jalqabee. Nyaata makoo ofii kiyyaa manatti bilcheeffachuu qabeen warran bilookii keessatti galillee hundi isaaniitiyyuu gaafa waan inni hojjedhu argan kana booda baqqaatiin hojjedhu nu si gargaaraa jedhan dabaree naqannee nyaata manatti hojjechuu qabne ijoolleen namaa miti sunillee isaanillee haamilee itti godheetinan akka isaan maallaqa isaanii waa kuufatan baay'een isaan gargaaree amma agaammaatitti industirii konistirakshinii keessa jira. Kaampaanii garaagaraa chaalenjii hedduu argeera. Qacarameetoo hojjedheera. Achuma Boolee Lammii kana keessatti aarsaa hedduu kaffaleen tattaaffii kiyyaatiin gara ogummaa horachuutti
na dabarsanii sana booda ogummaa sana utumanii horadheetu jiru. Amma immoo maalidha tunatti dhagahame barnoota koo bakka dhaabee itti fufuun qabadheetinan barnoota kootillee kolleejjii Baalatoo Buraayyuu kanatti barachaan ture jechaadha. Pooliteeknika magaalaa Buraayyuutti yeroo sana qidaameef sanbata barachaatan ture. Wiikeendii barachaatan ture qidaameef sanbata. Amma kaa gara tokkoffaa ogummaa kiyya horadheera. Birriin kiyyas birrii 40 sanirraa gara birrii 75tti ol ka'eera. Yeroo sana birrii guddaadha baay'ee birrii guddaadha. Achirraa nan ka'ee abbaan qabeenyaa yeroo sana hojjechiisu biyya alaatii dhufa. Ameerikaa jiraata. Pileenii mataa isaatiin dhufa. Yeroo saayitiirra dhufe baay'ee naasa'u hojjeta guyyaa duwwaa galateeffata saayitiirra. Warra biiroo otoo hin taane hojjetaa guyyaa galateeffata. Hojjetaa humnaa isaa galateeffata. Anis yeroo sana mooraa hin argadhe. Maaliifini tokkoffaa hojii bareedan hojjechaan ture. Ogummaa koo nan qabadhe. Erga ogummaa garaagaraa achi keessatti horadhee booda amma kaanis ogummaa horadhe abbaa ogummaa ta'eera. Anuu ofii kiyyaafuu nama biraatiif carraa hojii uumuu nan danda'a jedheetinan kaampaanii biraatti galee kaampaanii san birallee baay'een hojjedhe ammas ogummaa koo nan cimsadhe kaampaanota biyya kanaa keessa kaampaanii Takla Biraan jechuun kaampaanii guddaa kaampaanii jabaadha kan Afrikaatti beekamaadha. Isa keessa qacaramee naannoo nan hin deemne jiru xiqqaate naannoo nan hin deemne naannoo Tigraay duwwaadha naannoo hedduu deemee dalagee sana booddee kolleejjii keessa erga fixee booda achumarraa ammallee barnoota biraa dabalataa barnoota biraa baradheen digirii kootis guuttadhee laayisensii koo baafadhee jira dhuunfaadhaan. Laayisensii koo nan baafadhee jalqaba irratti otoo laayisensii kanatti hin seenin maallaqa si barbaada. Ammallee muuxannoo laayisensii sana ittiin baafadhu immoo hin geenye fiildii konistirakshinii baradheera. Yeroo gaabbii qabaachuu qabda. Muuxannoo immoo amma karaa saayinsiitti gaafa karaa saayinsiitti malee karaa biraatti muuxannoo horadheera. Karaan qabatamaadhaan immoo garuu professional license kan jedhamu jira. Professional license sun immoo civil engineeringdha. Engineering tokko eebbifamee yoo xiqqaate waggaa 8 booda professional license kana fudhata. Akkasitti garuu graduate kan jedhamu saayinsiin lafa kaa'ee jira. Sana booda aarsaa hedduu kaffalee. Kaataniigaa har'a dhaabbata mataa keetiyyuu hundeessite dargaggoota baay'eedhaaf carraa hojii uumtee akka odeeffannoo argadheetti namoota 52 ol akka of jalaa qabdudha. Kun waan salphaa miti egaa dargaggoota baay'eedhaaf jabina cichoomina fakkeenyummaa gaarii qooduu danda'a. Kan maa wal qabsiisiiti mee sammuun kee akkamitti murtoo kana fudhate yeroo calqabaa kutaa 4 barattu maatii kootti ba'aan ta'uu of danda'ee of barsiisuun qabaa jettee gara hojii yeroo ammaa kana baay'inaan ijoolleen maatirraa kan eegan gargaarsa. Baay'een isaa immoo deeggarsa maatii yoo ta'u qabaatu barnoota barachuudhaaf kan fedhii qabu hin jiraatu. Ijoolleen tokko tokkodha malee kan barnootatti jajjabina jedhu malee yeroo maatiin deeggaru. Ati garuu maatii ba'aa buusee of danda'ee barachuun qaba jettee kana murteessitee sanarra dabartee immoo chaalenjii baay'ee dabarsitee haga dhuftee magaalaa Finfinneetti dhaabbata CGC keessa galtee hojjechuu sana bukkeetti immoo wiikendiidhaan barnoota kiyya gabbifachuun qaba ogummaa kiyya seeraan daraan cimsachuun qaba jettee qabsoon ati qabsoofte gaara firii baasee argineetu jirra. Kamittiin yaada kana murtoo kana ofitti fudhachuu dandeesse? Yaada bareedaadha dhugaa dubbachuu fi yeroo sana yaa'u ani obbeekee dhaladhee maatii qonnaan bulaatti siin jedheera. Jireenya maatii qonnaan bulaa kana jijjiiruun qaba jedheeti na yaade. Akka carraa ta'e ani maatii kootiif mucaadhumaan gafaati. Dirqama maatii kootirra taa'eetoo baahatti hin ta'u of danda'uun qaba. Magaalaan baadiyyaadha manni kan keenya magaalaadhaanis immoo manni jira. Manumti maatiin jira. Ani iddoo sana taa'eetoo aarsaa kamuu kaffaleetoo dirqama of jijjiiree maatii koo jijjiiruun qaba. Kana jedhuun kaayyeffadheetoo ba'ee achuma taa'eetoo namoonni tokko tokko jiru. Warra akka saamunaa, sukkaara, waan zayitii yaa kurraazii bobeeffata namni baadiyyaatti. Waan kanallee hojjedheera. Bareetumayyuu waan kana socho'atan ture. Jalqaba kaasee mul'anni koo mul'ata biizinesiiti. Durumayyuu mul'ata biizinesiiti. Waan ganama kaayyeffadhe sana galmaan gaachaatan jira jedhee yaada amma saniifa murtoo kana ofitti murteesse. Murtoon kun immoo baay'ee ulfaataadha saasanitti.
nuti yeroo sanatti daftara iyyuu baattee daftara fi boorsaa baattee koo deemuu hin dandeessu bar. Garuu immoo dirqama tokkoffaa daandii sa'aatii tokko wayi deemtee too mana barumsaa dhufta. Kana hambisuun qaba. Daandii kana deemu afuun qaban jedhee yaada sammuu koo keessatti. Yoo daandiirra deemtu waan ta'e kophaa kee haasaa deemta waa'ee daandii kana. Daandiin kun afuu qaba. Daandii kana immoo akkamitti hambistaree gara magaalaatti galtee jireenya biraa eegaltee of jijjiirati maatii keellee jijjiiruu dandeessaa kan jedhudha. Akkuma jedhe kana maatii kiyyaallee baadiyyaa sanirraa ol baaseen gara magaalaatti lafti duraa jira. Mana xiqqoo jirti, mana san diigeen mana guddaa ofii kiyyaa hojjedhee fi maatii kootillee amma ta'e boqochiiseera. Ofirra dabartee maatii keetiif taatee ofirra darbee maatii kootiif illee ta'eera. Namoota hedduullee gargaaratan ture. Namoonni hedduun na beeku. Namoota hedduu gargaaratan ture jechaadha. Maaliifini irra caalaani namaafan jiraadha jechuu nan danda'a. Amman immoo galma kana gahu yookiin amma nama jiru kanatti waan an qaburraa immoo namoota hedduu gargaaran ture. Namoota rakkataa dhukkubsataa amma fullaaletti hokiisidhaan qabu ta'e biran darbu. Erga isaas zoor jedhanii daandii isaanii fullaasanii booddeen darbaani. Maaliifini sammuu keessatti sammuun koo waan hedduu yaada. Yaa'u sammuun namaa yoo xiqqaate akka saayinsiin jedhutti guyyaatti yaadota 600 hanga 800 burqisiisuu danda'a jedha. Kanaafiyyuu ani akka nama leadership yookiin immoo internship tokko barateetittis rakkina kana gara hojiitti jijjiiruu qaba kan jedhudha bakka. Rakkina keessa dhaabadhee rakkina faarsaa turuurra rakkina kana keessa immoo dhaabadheetoo akkamitti fala barbaadu. Fala dafeetiin fala sana murtoo kana murteessee jechaadha. Baay'ee namatti tola. Har'agaati akkuma dura kaasee hojjettoota baay'ee of jalaa qabda. Hojjettoota humnaa guyyaa hojjetanii galan dhaabbiidhaan alatti fi dhaabbiidhaan illee akka qabdu natti himtee turte. Wanta keessa dabarsite seenaa kee kana hojjettoota of jalaa qabdu kanaaf qooddee beekta muuxannoo fi taa'ettee yaaddee haala keessa dabarte anis akkuma keessan hojjetaan ture guyyaan kuniin darbaa boruu akka qootaatu jettee ijoollee kanan jajjabeessita muuxannoo kee wajjin wal qabsiisuun. Ijoollee kana sirriitti nan jajjabeessa. Yeroon saayitii seenu dursee na seenaa yoon turee seenillee waan hojjetaan guyyaa hojjetu sana hojjedheen bira darba. Maaliifini amma akka namni tokko amma hojjetaa guyyaa dhuma gaafa saayitiitti seesisu kana hojjetta jedhaan ogeessi saayitii irra jira. Saayitii injiineriin saayitii irra nan qaba, foormaanii nan qaba. Warreen kaanis hedduutu jiru. Jara san duwwaa irratti hin gatooni. Hojjetaan maal dhabee maal rakkata akkamitti immoo hojjechuu qaba. Gaafuma dhufu hojjettoota maalidha mul'anni kee hojjettee jijjiiramuu dhufte yoo dhuguma hojjettee jijjiiramuu dhufte of amansiisi. Ani yeroo baay'ee namni ogummaa fudhatee akka bahuun barbaada. Calqabatootti seenin gaafattu jechuudha. Nan gaafadha. Akka carraa ta'ee anumatu qacarriis nan geggeessa yoo namni biraallee kan galchu na gaafatanii galchu waan akka nan wanqate galchine irra jedhu nama akkamiiti eessaa fiddanii jedhuuni nan gorsa carraan argadhetti kaayyoon kee maal barattee ama nam tokko barnoota digirii baratee dhokatee of mul'isu dhokatee hojjeta namoonni akkanaaf yeroo baay'ee na mudataniiru. Gaafatti siqxee gaafattu fiildii biraa barateera. Sayin hojii dhabeera garuu dirqama immoo nyaachuun qaba biddeen nyaachuun qaba kan jedhuuf immoo dhufa. Gaafa kanallee fiildii isaa wajjin akka inni wal simu akka inni ogummaa wayii horatee ba'u akka inni gara konistiraashinii kanaatti illee fiildii duraan barate san illee dhiisee gara konistiraashinii kanaatti illee fiildii isaa baratees ta'u anillee ta'u deeggaree ijoollee hedduu abbaa ogummaa ta'anii har'a ijoollee hedduun finishiingii irratti warreen xiyyeeffatanii hojjetan jiru. Akkasuma yuunivarsiitii garaagaraa kolleejjii garaagaraati. Saayitii eessaa qabda jedhanii bilbilanii yuunivarsiitiidhaallee kan nu biratti appaarentii dhufanii jiru. San ijoollee hedduun batalee warri warqii fa'aa fudhatanii ba'an yeroo baay'ee yuunivarsiitii Amboorraa, Walisoorraa, Naqunnameeraa isaan kun biraanchii nu biratti ba'an. Hawaasarraallee dhufu, Bureeyoolaarraallee dhufu. Isaan kun waan nuti hojjennu sarratanyaa faana gadi ta'aniit yoo sarratanyaan harmaataa bukeessa wajjin bukeessaniit yoo dhakaa baatu wajjin dhakaa baataniit ijoolleen irra iddoo gurguddaa irra jiranii kontiraaktera dhuunfallee ta'anii diizaayinera garaagaraallee ta'anii jiru. Ijoollee sunillee baay'ee haala ittiin nama qabadhuu fi haala ittiin nama simadhu isaanillee ragaa ba'aa turanii. Maaliifini namni yoo hubannoo wal jijjiire yaada kee atamma waan sammuu kee keessa jiru gaafa namatti haasoftu yoo dhukkubsatte dhukkuba tokko yoo himatin doktoriin si baruu hin danda'u si yaaluu hin danda'u. Kanaaf sammuun kee maal hojjetta
barnoonni kee maal hin jedhu maal otoo hojjettee dandeessa sammuu kee maal hojjechuu dandeessa jedheetiin nan gaafadha osoo argadhee kana kanan hojjedhadha wanni inni yaade san immoo kan hojjetu namoota baay'eedhaaf illee haala mijeessin gara san akka isaan galan illee gochaan ture waan an keessa darbillee ani koo akkanatti hin dhufne kana hojjechaan ture hojii namni tuffatee kun nama biraan hojjetu jedhanii nama akka kunoo tuffatama hojii gatama yoo hojiin tuffatte ofuma kee of tuffatta mataa kee of tuffatta tokko dalagaa isaa tuffate taanan ogummaa isaa tuffate taanan waan ittiin hojjettu sana tuffatte taanan namni kuni of tuffateera of jibbeera hojii kamiyyuu hin argatu jalqaba duraa namni ogummaa isaa kabaju maal akka hojjetu eessatti akka hojjetu eessa akka deemu maaliif akka barate yoo barnoota sana illee fiildiin hin taane itti kennanii yoo hojii keessaa illee kan baasanii jedhachaadha jechaan namni akka hojiitti hin dhufne fiildii hin taane natti kennanii jedha miti garuu inni illee of jijjiiree sammuu isaa san jijjiiree gara hojiitti seenee ofis jijjiiruu maatii isaa illee jijjiiruu hin danda'a ani namoonni na biratti otoranii namoonni maatii isaa illee jijjiiranii iddoo garagaraatti hojii garagaraa keessa jiran hin jiru dargaggoota hedduus immoo gorsaatan ture itti maas tureera. Muuxannoo keen qoodaaf jechuudha ala keessa muuxannoo kiyya guutumaan guutti waan keessa darbee nan qoodaa fi yeroo sana inni ajaa'ibsiifatu saffisaa illee hojii illee hojjetamaa jechaadha. Isa cal jedhee irra taa'atii oolu gaafa ati fakkeenyaaf amma gimbaataa baadheen ganabbaatan ture nan beeka gimbanyaan tokko dhufee achi ciisatiin oolu jechaadha. Maaliidhaaf ganabbee dhakaa lama sadi teechisen itti agarsiisa. Kana sirreessi sana sirreessi. Hojjedheen hojjechiisa. Gaafa kana sarraatanyaan teedii bira kan dhaqu yookiin gara dhaabbata teediroos kan dhufu nama cimaatu dhufaa jechaadha. Maaliifiini teediin ofii beekaa waa baay'ee keessa darbeera. Dhakaa ganabbayeera. Baadhee laphee kotorratti baadhee ganabbayeera. Lisinii lassaniira. Bulukeetti hojjedheera. Foormoorkii yookiin hojii anaasii kan jedhamu kana isallee hojjedheera namni intini nan jedhu jechaadha. Maaliifiini nan dhaqaa waan ta'e hojjedheen bira darbaa fi namni kuni dur hojjechaa ture hin beeka waan ta'eefiyyuu kanaa kana fixee bahuu qaban. Qulqullinaan hojjannee baanaa jedhanii. Qulqullinaan hojjannee baanaa jedha. Baay'ee namatti tola gaa kun gaggeessummaa gaariidha. Hojjettoota keenya jabeessuun fakkeenya maakeetii namni gaa seenaa garaagaraa dabarsuu danda'a. Seenaa sana baasanii namatti himuun namni waa sirraa baratu hin jiraata. Tarii seenaatti dabarsaa jirtu sana kan dabarsaa jiru kan si dhaggeeffatu kan sirraa baratu waan odeeffannoo ati kennituun kan jajjabaatu fi namni kun sadarkaa akkanaa keessa darbee iddoo kana gahee dhaabbata kana uummatee namoota amma kana qaba anis boru akkas ta'uu nan danda'a jedhee dargaggeessi abdii horatee jechoominaan hojii isaa itti fufuun jiraata waan ta'eef kuni waan gaariidha. Asumaan gaaffii tokkoon sii dabalaati yeroo buraayyuudha otoo hojii humnaa hojjettu wiikeendii akka barattu naa kaastee turte kuni qabsoo barnoota addaan hin kutuu fiixaan baasuun qaba seedhu mul'isa gaaf sadarkaa liistirooraa kaastee akkaataatti itti dhufte barnoota hin dhaabuudhaan jechoominaati qabdudha waan ta'eef hojii humnaa hojjattee galtee deebitee mana barumsaa dhaquun sun xiqqoo qormaata sitti hin taane sana akkamitti mo'achuu dandeesse sa'aatiin itti baay'ee itti dhiphattee barumsa kana wajjin deemsisuu dadhabdee nan dhaaba fa'aa ittiin jiru akkamitti sana mo'attee yeroo kee wajjin wal simsiisuu dandeesse. Dhugaa dubbachuudhaaf dhalli namaa gaagama hedduu keessa darba. Ani akka carraa ta'ee guyyaa ta'e yoomiyyuu kana hin daganne chaayinaan gara boongaa deemaan hin jette. Akka chaayinaan gara san boongaa akka deemnuuf maqaa koo adda dureen dabarseera chaayinaan. Asii barnoota koo eegaleera. Ayi bakka amma ergan ogummaa horadhee chaayinaa kana wajjin hin deemuun jedhe. Maaliifiin asitti of danda'e hojjechuun qaban jedhe. Ogummaan horadhe kanaan. Chaayinaan ganna hin dhaaba hojii. Ani immoo ganna naannoo buraayyuu ganda gafarsaa gujee keellaa addabaabayii gara askoo deemtu fi gara maaramii deemtu kana jirtu. Asitti illee waggaa 2-3 hojjedheera leestiroo. Ganna hin teenye hojii addaan hin kunne jechuudha. Gidduutti boolee arrabsaa jedhama yeroo sana boolee arrabsaa yookiin caffee jedhama achi armaataa baachuun dhaqe. Ijoollee wajjiniin armaataa baachuu dhaqeen akka carraa ta'e armaataa baannee otuma deemnu nuyi reefuma masilaalii jedhama yookiin kan ittiin armaataa baattee gara gamootti ol korsiistu jechaadha. Inni fuulduraa gaafa cabu ijoolleen arfan tokko fuuldura keenya lafa dha'anii abbaan qabeenyaa si ariifachiisan yookiin kontiraaktarri konkiriitii sana fudhate dafee sa'aatiidhaan guutee fi deemuu barbaada. Kontiraata fudhateera birrii si kaffalamu birrii bareedaadha. Nan dhaqee
achiin sana booda gaafa ijoolleen fuuldura keenya kufan ana wanta ta'e natti dhaga'ame. Tokkoffaa chaayinoota san bira hafeera. Hojii sana gadhiiseera isaan bira dhaabbataan hin qacarame isaan bira gadhiiseera asii kun immoo naaf hin mijanne maaliifiin hojii sun hojii ulfaataadha baay'ee ulfaataadha. Akkamitti wal simsiisuudhaan akkamitti mo'atte yeroo sana yeroo barnoota leevalii kee hanga sadarkaa afuriitti na fudhadhattee murteeffattee fi hojii kana hojjechaa dadhabbii baay'ee keessatti barnoota barachuun hin jira hojii humnaa hojjechuun hin jira achi galtee akkuma dura kaastee nyaata bilcheeffatanii nyaachuun hin jira waan baay'ee jira waan ta'eef nama dadhabda hojiin yeroo sana hojjettu immoo hojii humnaati sana akkamitti wal simsiimtee darbaa turteeyyu. Akka carraa ta'e barsiisaa Samaree jedhama asumaan galateeffachuun barbaada istiraakchiraal konistiraashinii barsiisaa ture yeroo sana yeroo nan dhaqu ijoolleen na dursaniif achi ga'u ayinan dadhaba hojiirra ola dafee achi hin ga'u waan ta'eef iyyuu yeroo naqe garuu hojii harkaa piraaktikaali kana nan danda'a sirriitti. Mana barumsaa iddoo dhaqxutti. Mana barumsaa iddoo dhaqxutti maaliif aan hojjechaa tan oola. Barataan garuu achi taa'ee qubatee baratu sun immoo hin danda'u piraktikaal irratti. Ati achitti hojjettee dhuftee asitti argisiisaa. Nan agarsiisaan. Fakkeenya paadiin tokko akkamitti akka qoffaramu, kodhoniin tokko akkamitti akka dhaabbatu bu'uura irraa kaasta waan ta'eef saayit kiliir irraa kaasta sana nan hojjedha. Even yeroo COC garaagaraa illee fudhadhu todii kanatti fudhanneen xumuree toba gaafa kaanitti diinii fi barsiisan koo nawaamanii maal hojjettannaan hojii akkanaan hojjedha. Gaafa na jedhuun gorsa naa kennan na jajjabeessanii leevelii waan koo fixee tuuratti dhaabuu kajiileera natti ulfaatee haalli jiru natti cimeera sana booddee hayi barnoota kee dhaabin baradhu boru iftaan ati kontiraaktera guddaa taata mul'ata guddaa si keessa jira jabaadhu itti fufii jedhanii na jajjabeessan. Ogummaa achitti argatte sana asitti dhuftee gaafa argisiistu daayirektarri kee barsiisaan kee jaallatanii isaan illee si jajjabeessaa turan jechuudha. Tole egaa galatoomi daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan qophii dargaggooti. Qophii dargaggoo keenyaan dargaggoo Tewoodiroos Buzaayyoo stuudiyoo keenyatti afeeruun kan waliin turtii taasisnaa jirrudha. Egaa akkuma dhaggeeffachaa jirtan dargaggoo Tewoodiroos sadarkaa liistiroo xaraguurraa yookaan hojiiwwan garaagaraa kanneen akka shonkoraa nagaduu wantoota xixiqqoo gurguruurraa kaasee amma garuu sadarkaa sana keessa darbee dhaabbata mataasaa hundeessee hojjettoota 52 kan of jalaa qabudha. Baay'ee namootaatiif muuxannoo akka inni kennaa jiru abdii guddaan qaba. Ammas turtiin keessan hanga dhumaatti nu wajjin haa ta'u irraa barattu jechuun barbaada. Gamanumaan ta'e gaaffii tokkoon si dabalaati. Dargaggoonni yeroo baay'ee baratanii yuunivarsiitii irraa gaafa ba'an warreen yuunivarsiitii toon seenii aga 12 aga 10 dargaggeessuma walii galatti hojiin hin jiru jedhu namoota baay'ee irraa akka dhageenyutti maalan hojjedha hojiin hin jiru jedhu hojiitu hin jiru jettamoo murtootu hin jiru jettamoo mee kana wajjin hullu qabsiisiiti maal jettaati? Tokkoffaan dargaggeessi kun jalqaba duraa gaafa baratee achi ba'u waan ta'e hojjechuun qaba waan ta'e uume waa kalaqee hojjechuun qaba jechuu danda'a. Dargaggeessi waan baratee ba'een qofa hojjechuu qaba jettamoo hojii kamiyyuu hojjetamuu qabattee yaadda? Lakki waan baratee ba'ee bicha taanaan mijatuuf hin argatus hojii kamiyyuu otoo hin tuffanne hojii kamittuu seenuu danda'uu qaba. Ofirratti murteessuu qaba. Amma dargaggeessi maatiin barsiisee baaseera. Ammas deebi'ee toobaa maatii isaa irratti taa'urra amma dargaggoo hedduun kan badanii fi baratanii ba'aniit yoo akkana garagaran waan ittiin baratan sana eeggatu. Mootummaan immoo barrii takka duwwaa ijoolleen kun barruma mootummaa eeggatu. Even kaampaaniin dhuunfaa eessa jira? Hojjetaan eessatti barbaannaa? Fakkeenyaaf magaalaa Finfinneetti hojjetaan nuti guyyaadhaan nu bira dhufanii hojjetaa biraati. An keenya immoo asuma garana taa'achaadha. Maalidhaaf firee kuni murtoo mataasaa ofirratti murteessee waan ta'e kalaqee waa biizineesii soquu qaba. Naannoo jirutti naannoo galutti magaalaa galu keessatti maaltu rakkoodha. Rakkoo barbaada. Rakkoo magaalaa keessa jiru hin barbaada. Akka nama barnoota baratee intarneeshippii tokko baratee ba'eetitti rakkoo naannoo sanii erga qoratee booda furmaata wayii moo ka'a naannoo saniitiif. Yeroo baay'ee magaalota wajjin illee haala naannoo garaagaraa irratti hojjechaa turre yeroo kana dargaggeessa kana iffinnaa akka riisarchii hojjechuu qaba dargaggeessi kun bakka jiru sanitti of beeksisee waa kalaqee waa uumuu qaba jechuudha. Waa kalaqee waa uumeetoo gara waajjira carraa hojii uumuu wajjin deemee walitti hidhatee waan akkanaa hojjechuun barbaada. Rakkoo magaalli kun kana qabdi. Rakkoo magaala kanaa immoo anasiin kana hojjedheera asii furuun barbaada haala naa mijeessaa hojjedhe namni kamuu mijeessuu fi danda'a. Even dargaggeessi immoo maal barbaada tokkoffaa maallaqni illee si barbaachisuu danda'a. Aarsaa si kaffalchiisa garuu immoo ammaati ogummaa kee waa mul'istutti namni si ilaaluu danda'a. Gaafa ati garuu waa mul'istee waa sirraa
akkati fedhii hojii qabdu sirraa mul'achuu qabu namillee si deeggara jechaadha. Namillee nama deeggara. Kanaafuu dargaggeessi waan barate qofaan osoo hin taane hojii kalaqeellee hojjechuu ni danda'a. Hojii xixiqqaarraas akkuma kiyya ka'anii sadarkaa guddaarra ga'uun hin danda'ama jedhu yaada nu jiru. Teediin nu dabarsaatii jira gamanumaan egaa gaafa ogummaa kanatti seentee dhaabbata mataa keetii hundeessitee hojii kanatti seentu karaa baay'eedhaan egaa amma dhaabbanni irra jirtu kun dhaabbata guddaadha namoota 52 jechuun wanna salphaa miti. Faayinaansii kana akkamitti argachuu dandeesse? Tokkichumaan gara dhaabbata kanaatti yeroo seentu hojii ati dura chaayinoota biroo hojjechaa dhufte sanaan qusannoo irratti fayyadamtee qusannoo sanaan dhaabbata kana bante immoo faayinaansiin akkamitti sin qorre? Faayinaansiin hedduu si qora. Faayinaansiin baay'ee si barbaachisa. Garuu ani maaliin godhee kallattiin hojii ittiin hojjedhu hundumaan waa kaatiin deeme. Waan xixiqqoo kaawwachaa deeme. Agan waan irratti qusadhu sana yookiin akkaawuntii sana agan irraa fudhutti illee jechaadha. Waan akkana yeroo rakkootiif jedheetinan qusachaa tan deeme jechaadha. Saniif gararumatti gaafa dhufu maallaqa na barbaachise. Maallaqa na barbaachisu kan ammoo xiqqaate mootummaanis advaansii siin kaffalu dafeeti hojii sana ariifachiisiin jedha namoota garaagaraa nan qindeeffadhe namoota na deeggaruu danda'an nan qindeeffadhe waan akkanaa eegaleera waan qabatamaa keessan jira na deeggaraan jedhee namoonni illee faayinaansiidhaan na deeggaran as dhiyeenya kana jiru sana booda gara dhaabbata kana na hundeesse dhaabbanni kiyyaa amma Teediroos Buzaayyoo daawwattoota akka baranii fi dhaabbanni koo Teediroos Buzaayyoo water work contractor and general contractor'idha. Bishaan isin hojjenna ijaarsota garaagaraa illee hojjenna kaampaanii garaagaraa afaan hojjechaatii jirra. Dhaabbilee wajjin hojjette asumaan akka carraa ta'e dhaabbilee hedduu afaan hojjechaa jira. An akka Akroos Constructionii Geetaas Real Estate yookiin immoo dugdaa warreen jedhaman kan akka Geetaawun Ayiluu kan akka Abbabee Biraanuu isaan kun xaqilaallaa kontiraaktaroota darajaa tokkoffaa warra jedhameera. Dhaabbata gurguddaa afaanan hojjedhee kan mootummaas hedduu hojjedheera. Ammas hojjechaa tan jira. Kan mootummaa immoo akka beetochi limaatii yookiin amistishii beetochi kan jedhamu jira Qaallittii Wuhaa Limaatii kan jedhamu ammallee achi saayitii guddaan of harkaa qaba. Iddoo garaagaraa kallattii garaagaraa yoo xiqqaate dhaabbata 10 ol faana hojjechaatii jirra. Dhaabbanni keenya amma sadarkaa guddaarra jira. Fuulduratti illee dhaabbanni kun akka Afrikaa otoo hin taane akka addunyaatti sadarkaa guddaatti dorgomaa guddaa akka ta'u abdiin hojjechaa tan jira jechuudha. Baay'ee namatti tola. Gaafa Waaqayyo si haa milkeessu jechuu barbaanna. Gamanummaan muuxannoo keef mudannoo kee irraa kaasiitii sadarkaa keessa baatee dhufte kana wajjin wal qabsiisiitii dargaggoota nu daawwachaa jiraniif ergaa gabaabaa nu dhaamiti. Qophii keenya gara xumuraatti adeemsisna. Muuxannoon ani qabu hojiin tuffannee gadirraan dhufee namni guddaa irraa miti kan eegalu jechaadha. Xiqqaa irraa eegaluu qabdu. Dargaggoonni keenya yeroo baay'ee hojii guddaa hojii hunda isaatii olii karoorsa. Garuu immoo achi gahuudhaaf aarsaa kaffalchiisa. Chaalenjii jira. Waan hedduutu jira. Dura dhakaa guddaa baachuurra dhakaa xiqqoo baatanii shaakaluu qabu. Sana booddee gara dhakaa guddaatti ce'u. Fiinya nama xiqqeessanii yoo afuufanii fi guddisanii yoo afuufanii wal bira kaa'anii sadafee afuufame san todha waachaa dafee. Maaliifini amma hariifattuu hin badda hin kuftaa jechaadha. Garuu xiqqeessitee waa xiqqoo shaakaltee achirraa gaafa asii ol dhuftu bakka guddaa keessaa bilchaachaa deemta. Bu'uura kee gadi fageeffachaa deemta. Damee kee babal'ifachaa deemta. Dargaggeessi keenya immoo waanuma xiqqoo barbaada. Puush waanuma gootu barbaada malee dargaggeessi keenya sammuun dargaggeessa keenya hojii hedduu kalaqa hedduu sammuu isaanii keessa akka jiru illee abdiin qaban namana. Kanaafuu maal dargaggeessi keenya naannoo jirutti wayii kalaqee wayii agarsiisee uumee achi keessatti caanaa tokko uumee ta'u nama biraa fakkeenya ta'e keessaa bahuu danda'a. Ofirratti murteessuu danda'uu qabu. Ani sanan godhe guddaa irraa otoo hin taane xiqqaa irraan eegalee jalqaba kiyya xiqqaa irraan eegalee eenyumtiyyuu agadaa irraa ka'ee asin ga'u. Ani sababii kana asinillee namoota ogummaa garaagaraa keessa jiranillee galateeffamuu illee qabu. Kabajatu isaanii mala jechuun barbaada. Xiqqaa irraa kaanee eegaluu danda'uu qabna. Of amansiisuu amma eebelu maallaan jedhaa maatiin koo maallaan jedhu eebelu maallaan jedhaa. Yoo ati garuu maallaqa nama kadhattu yoo namaan kaardinaa guutaa jedhu ijoolleen keenya yoo jedhan nama sodaachuu nama kana sodaatan
Garuu yoo waan ta'e hojjechuu irratti immoo yoo hojii akkanaa kan hojjedhe namni maallaan jedhaa. Kadhachuun harka namaa eeguurraa waa xiqqaarraa kaasanii gara guddaatti deemuun hin danda'amu waan ta'eef hojiin tuffatinaati xiqqaarraa kaasanii gara guddaatti akkuma kiyyaan fakkeenyaan fudhachuu dandeessu jechaa jira gaateediini. Ganamaan immoo qophii keenya osoo hin xumuriin dura mudannoo yoo qabaatte iddoo amma hojjetaa jirtu kanattis ta'ee yeroo liistiroo hojjetaa turtees mudannoo waan nama kolfisiisu jireenya kee keessatti hin daganne yoo qabaatte nu kaasiiti qophii keenya xumurra. Akka carraa ta'e mudannoo ani hedduulee nan qaba sa'aatiin nun ga'u garuu maalidha yeroo ta'e dargaggeessaaf illee fakkeenya ta'a boolee Mikaa'eliiti namni wayii birrii siif hin galcha akkaawuntii maradhuu jedhe ani maallaqa hin qabu waan hin qabu sayin akkaawuntii buukiin banee yoo gadi ba'u namni sun bilbila cufatee jechaadha gaafa inni bilbila cufatu amma kaan dirqama eessatti hin gala keellatti hin gala boolee Mikaa'eliitiin jira sana booda bakka akkuma hin taanettiin naanna'eetinan daandii keessaan beeku asfaaltii qabadhee naanna'een naannoo sa'aatii 3 wayittiin safara ga'e jechaadha. Lukaan miila kootiin deeme maaliifiini nama gaafattu jiru namaan immoo tiraanspoortiin dhabe naa kaffalaa jechuun immoo anaaf qaanidha hin danda'an. Harka namaa laalattiin guddanne jalqabarraa kaasee namni guyyaa tokkicha iskiriitoo tokko naan binne jechaadha. Maaliifiini ofii kiyyaan otoo nama gaafadhu har'allee nama waan tokkicha namoota ijoollee wal deeggarru dhaabbata hojii wal deeggarruudhaan kan hafe sanumatu har'allee nafaana jira jechaadha. Ani nama gargaaru malee namarraa waa argachuu yerootti dhabdu yerootti rakkattu jira kan jedhudha. Kanaafiyyuu ijoolleen keenya cimuu qabu dargaggeessi kee cimuu qabu narraa waa barachuu qabu waan ta'e narraa fudhattu jedhee nana mana kanaafiyyuu hojii xiqqoorraa yookaan waan guddaadha jedhee nama naanii. Baay'ee namatti tola galatoomii yaadannoo qooddee fi gamanumaan namoota galateeffachuu barbaadu milkaa'ina keetiif lafee dugdaa ta'anii warra har'a si dhaabanii si deeggaraa jiranii maallaqa qofaan miti deeggarsi namni jabaadhu waan gaariirra jirta abdii sirraa mul'ata ija baasaa hartaa namni siin jedhee si jajjabeessee yoo jiraate gabaabsiin nu galateeffadhuuti qophii keenya gara. Baay'ee galatoomii jalqaba irratti duuba kiyya dubartii jabduu haadha manaa jabduun qaba. Ishiin baay'ee na deeggaraa turte asumarraan haadha manaa koo baay'ee si jaaladha galatoomii naa jiraadhu ammallee deeggarsi kee akkuma itti fufee nafaan haa ta'uun jedhaani baay'ee na deeggaraa turte bakka itti dhabetti illee bakka itti gaddutti illee na deeggaraa turte ishiin illee akka carraa ta'e saayikooloojii barattee baatee achiin na suphaa turte na deeggaraa turte kan jedhudha. Kan biraan hiriyoota koo hedduutu jiru. Hiriyoota koo na deeggaraa turtanii obboloota koo na deeggaraa turtanii maatii koo haadhaaf abbaa koo ulfaadha galatoomaan jedhaanii itee koo ulfaadhuun jedhaan ishiin illee adaadaa kooti baay'een aarsaa nafaana kaffaltee ishii birattan as magaalaa kanatti sadarkaa kanarra ga'ee ishiillee sumarraan galateeffachuun barbaada hundi keessanuu warreen na deeggaraa turtan na jajjabeessaa turtan kallattii garaagaraatiin na cinaa dhaabattan hammallee deeggarsi keessan daran kan duraa caala cimeetti naaf hafuun jedhaa ulfaadha galatoomaan jedhaanii dhumarratti nama wayii addatti galateeffachuun barbaada obbo Magarsaa Abbaarroo kanaan dura sinii kaase baay'ee na deeggaree akka ijoollee isaatti na ilaalaa ture keessattuu ijoollee isaatiin adda nan baasne kanaafiyyuu isallee galateeffachuun barbaada umurii dheeraa naaf dheeratanii jedhaanii gechoofaa ulfaadhaa na deeggaraa turtanii galatoomaa isiniin jedhaa dhumarratti isinis istiidiyoo kanatti naaf feertanii muuxannoon qabu hiriyoota keetiif dargaggootaaf qoodii jettanii naaf feeruu keessaniif ulfaadhaan jedhaanii akkasuma barsiisaa na barsiisee aarsaa irratti kaffale barsiisaa gamteessaa kaasaa dhaloota hedduu mul'isaa jirta azbaasaa jirta ammallee cimiitti fuufiin jedhaanii isaa fi maatii isaallee galateeffachuun barbaada sinillee sin galateeffachuun barbaada manaajimentii moo'aa hunda keessanii ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Hayyeegaa galatoomii dabalataan waamicha keenya fudhattee as istuudiyoo keenyatti waan argamteef maqaa daawwattootaa fi televezyiinii moo'aatiin galatoomii isin jechuu barbaadna. Egaa daawwattoota keenya kan hangammaa daawwachaa turtan qophii dargaggooti. Qophii dargaggoo keenyaan dargaggoo Teediroos Buzaayyoo istuudiyoo keenyatti affeeruudhaan muuxannoof mudannoo isaa kan sin biraan geenye ta'a. Akkasuma seenaa isaarraa waan baay'ee waan jabaa akkasiin qooddatan abdii guddaan qabaa dargaggeeyyiin teessanii daawwachaa jirtan hundumti keessaniyyuu turtiin keessan hanga ammaatti waan nu wajjiniin ta'eef jaallattanii filattanii waan nu daawwachaa jirtaniif guddaa galatoomaa isiniin jechuu barbaanna. Qophiin keenya har'aa asuma irratti kan xumuramu yommuu ta'u qophicha qopheessuun kan sin biraan ga'an ture Ammeetii Raggaasaatii gama ogummaa kaameraatiin Abdii Shibbiruu fi Duulaa Taayyeen waliin turanii torbee qophii biraa keessummaa biraa fi guyyaa haaraadhaan kan walitti deebinu ta'a. Torbaan gaarii.